Keeti Jawaar, afaan keeti Jawaar bade jechuun dubbiin tantee badde. Oromoo beekadhu, afaan si qabanii, ija siidhanii, gurra si duuchanii, kokkee si qabuu fi bakka jirtu hundaan Oromoo dammaqi, qeerroof qarree ka'i, wardiyyaa ta'ii fi Jawaariin eeggadhu. Dhagahi Oromoo, Jawaar du'e jechuun dhimmi kan kee du'e, ati duute jechuun shakkii tokko malee sirriitti beekadhu, lubbuu tantee dura wardiyyaa ta'ii fi Jawaariin eeggadhu. Gaafa inni du'e gangalattee ba'uun gatii tokko hin qabu. Nama siif jedhee lubbuu ofii kenne, osoo inni har'a lubbuun jiru kana wardiyyaa taatee fi diina irraa qabu, lubbuu isaa dhaqqabu. Jawaar ija keeti Jawaar, gurra keeti Jawaar, afaan keeti Jawaar bade jechuun dubbiin tantee badde. Oromoo beekadhu, afaan si qabanii, ija siidhanii, gurra si duuchanii, kokkee si qabuu fi bakka jirtu hundaan Oromoo dammaqi, qeerroof qarree ka'i, wardiyyaa ta'ii fi Jawaariin eeggadhu. Dhagahi Oromoo, Jawaar du'e jechuun dhimmi kan kee du'e, ati duute jechuun shakkii tokko malee sirriitti beekadhu, lubbuu tantee dura wardiyyaa ta'ii fi Jawaariin eeggadhu. Gaafa inni du'e gangalattee ba'uun gatii tokko hin qabu. Nama siif jedhee lubbuu ofii kenne, osoo inni har'a lubbuun jiru kana wardiyyaa taatee fi diina irraa qabu, lubbuu isaa dhaqqabu.